Halkan guutuu natti taphachaa bule. Qormaata jireenyaa kutaa 11ffaa akkam jirtu hordoftoota koo. Nageenyi koo kabajaaf jaalalaa lafa isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Seenessi kun yoo isinitti tole immoo laayikii tuqaa. Yaada qabdan koomentii jalatti naaf barreessaa. Kanneen seenessa qormaata jireenyaa kana kutaalee darbaniif dhaggeeffanne chaanaalii kana jala seentanii dhaggeeffachuu ni dandeessu. Seenessa qormaata jireenyaa kutaa 10ffaa darbe keessatti seenaa yaadanii mata duree qormaata jireenyaa jedhuun yaadaniin hoteelatti hojii dhiira waliin buluu jalqabdee akka turte jalqabuu qofa miti sirrumatti ho'ifattee hojjechaa osoo jirtu gidduutti sababa hin beekamneen sammuun akka tuqame egaa innumtuu hojii ta'ee isumaa adda kutuu ishee isin biraan gaheen ture. Ammatti bu'aa bahiin qormaata jireenyaa yaadanii waan jabaachaa dhufe fakkaata. Hireen ishee inni dhumaa maaluma ta'inna laata? Seenessa kana jalqabaa hanga xumuraatti hordofaa. Ammas irra deebi'een isin yaadachiisaa kutaalee darban immoo daawwadha. Kan itti aananis yeroo yeroon kanan isin biraan gahu ta'a. Guyyaa har'aas kutaa 11ffaa bifa kanaan isiniif qopheesseen jira. Hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Yoo nama badhaasuu baay'ee nama dhamaasu akka jedhan kan ishees hireen jireenyaa ganamumaan rakkoo fi gidiraa badhaafte. Abbaa gaarii irraa dhalachuu caalaa caarraa gaarii dhalachuu wayya jedhama mitiire. Caarraan yaadanii yeroo dhalatte irraa kaasee rakkinni gidiraa fi dhiphinni haala fi akkaataan jireenya ishee hundi bifa itti jijjiirrachuun bu'aa bahiin jireenya ishee ittumaa hammaachaa dhufee jira. Qormaata tokko yoo dabarte kan caalutti dhufti. Amma immoo haa caaludhaa bakka fira tokko hin qabnetti magaalaa namni tokko ishee hin beekne keessatti sammuun ishee tuqamee ni maraatte. Dhugumaan yaadaniin karaa irraa fi barandaa nama jala buluu ishee akkasuma yoo qofaa ishee odeessitu nama hin arginetti fayyaa fakkaatti. Maaliif jennaan maraattee huccuu hin ganne waan ta'eefi. Kuni akka kanaan osoo jiru yeroo isheen hojii dhiira waliin buluu hojjechaa turte dargaggeessi jaalalli ishee irraa isa qabee kan ogummaa isheefiin hoteela isheen tajaajila dhiira waliin ciisuu kennaa turte keessatti qacaramee hojjechaa jiru Roobaa Mucaan jedhamu gara Tsabalaa ishee fudhate. Yeroo kanatti ture hafuura inaaffan irratti kaka'uun yaadaniin akka maraattu kan taasisan dubartoota ishee waliin hojjechaa turan ta'uu kan beekame. Baatii 3 booda yaadaniin itti wayyoofnan hawaasaa dhiistee gara Adaamatti deebite. Dargaggeessi gara Tsabalaa fudhachuun akka isheen fayyituuf gargaaraa ture sunis walumaan jira. Yaadaniin Roobaa akka obboleessa isheetti ilaalti. Jaalala obboleessas isaaf qabdi. Inni garuu baay'ee ishee jaalatee jira. Haa ta'u malee akka baay'ee ishee jaalatuu fi jaalalli ishee akka isa qabee hin ibsineefi. Erga fayyitee gara Adaamatti deebite sanaa kaasee of gurgurtee jiraachuu hin barbaanne ture. Gargaarsa Roobatiin Adaamatti mana kireeffattee innis ishee waliin ta'uun mana tokko keessa waliin jiraachuu jalqabani. Yeroo hunda harka isaa eegdee jiraachuun waan ishee qaanesseef naannoo mana jireenya haadha isheetti kan argamu warshaa huccuu Adaamaa keessatti hojii qacaramte. Erga Adaamatti deebitee waa'ee haadha ishee namoota ni gaggaafatti turte. Yeroo sanatti oduun isheen dhageesse garuu baay'ee ishee jeeqee ture. Harmeen ishee koolaniin kan isheen beektu intalli ishee gara biyya alaa kana jechuun gara biyya Arabaa akka deemtetti beekti. Harmee yaadanii akka kanatti kan amansiise immoo abbaa buddeenaa ishee ta'uu dhageessee jirti. Maarree osuma akkanaan jirtu guyyaa eebbifamaa tokko bilbilli yaadanii bilbilame. Bilbila biyya alaa ture. Isheenis kaastee heeloo yoo jettu ni bilbila jettee nama hin eegne ture. Yaadanii laphiin addumaan bahe. Yeroo dheeraa dura sagalee kana yoo dhageessu miira addaatu itti dhagahama. Kan isheef bilbile beekadha. Amanuu dadhabde. Yeroo dabarsite hunda guyyoota 100 keessaa yoo xiqqaate 95 beekaan yaaddi ture. Osoo hin yaadiin imimmaan ishee hudhe. Erga nagaa wal jijjiiranii booda yaadii sin jaaladha. Yeroo dheeraaf si eegeen ture. Sababa kootiin garaatti si hafee jireenyi keessa akka jeeqamee fi manaas akka badde dhagaheera. Garuu sin dhabe. Maaloo ifa manaaf godhi jedheen. Imimmaaniin hudhamaa akka haasa'aa jiru sagalee isaarraa ni beeksisa ture. Yaadaniinis dubbachuu dadhabde. Imimmaan ishee daangaa malee irra jige.
osoo deebii homaa hin kenniniif irratti cufte. Roobanis taa'ee ilaalaa waan tureef yeruma sana battalatti bilbilli yoo adda citu dubbicha adda baafatee dhaga'uuf waan roora'eef yaadanii irraa imimmaan haqaa kan bilbileef eenyu akka ta'e gaafate. Yaadaniinis akkuma ta'etti of amansiistee erga tasgabbooftee booda waa'ee beekaa itti himte. Roobanis hedduu ishee jaalata waan ta'eef beekatti baay'ee hinaafe. Haala burjaajessaan kanaaf ammas ni jaalatta jechuudhaare jechuun gaafate. Yaadaniinis ija ishee imimmaaniin jiidhe san haqachaa hin beeku, wanti hin beeku yoo jiraate osoo amma cinaa koo jiraate akkan gammadu qofa jette. Sa'aatiiwwan muraasa booda beekan deebisee bilbile. Amma yaadaniinis tasgabbooftee jirti. Seeran waliin haasa'anii innis gara biyya Kanaadaa deemee achi akka jiru itti hime. Sana booda yeroo hundaa ni bilbila. Mucaa isarraa ulfoofte baasuu isheetiin akka isheetti muufates itti himee ture. Yaadaniin garuu erga isa waliin bulanii booda hordofaan gudeedamuu ishees ta'ee jireenya sagaagalummaa jiraachaa akka turte gonkumaa itti himte hin beektu. Dhukkubee xabalatti akka fayyite qofa itti himte. Innis gaddeefii ture. Beekan yaadaniin paaspoortii akka baafattus itti hime. Yaadaniinis paaspoortii baafattee beekaa bira gara Kanaadaa deemuuf adeemsa jiru eegalte. Roobanis dhuunfaa isaatti mana akka barbaadatu yoo itti himtu inni garuu hanga ati as jirtutti si waliinan taa'aa jedheeni. Yaadaniinis Rooban oolmaa waan isheerraa qabuuf akka obboleessatti jaalatti turte. Inni garuu ammallee akka ishee jaalatu itti hin himne. Deemsa ishee kana immoo hin jaalanneefi kanaaf akka isheen hin deemneef gufuu qopheessuufii jalqabe. Beekan waa'ee roobaa homaa quba hin qabu. Rooban garuu yeroo hundaa waa'ee beekaa ni dhagahaa ture. Yaadaniin yeroo biyya kanatti nagaadhaan mattee biyyattii kana gadhiistee deemtu hawwii guddaan eeggachaa jirti. Kuni akka kanaan osoo jiru galgala tokko Rooban yaadaniin imbaasii deemtee hanga dhuftutti mana bareechee irbaata fi dhugaatii wayinii qopheessee eege. Yaadaniinis kana yaaduu isaatti baay'ee gammadde. Irbaata waliin nyaatanii achiis waynii buusee kennee fi isas waliin unatanii. Yaadaniin muuxannoo dhugaatii ni qabdi turte. Kana jechuun dur yeroo dhugduu daftee hin machooftu ture. Guyyaa sana garuu burcuqqoo tokko osoo hin xumuriin machoofte. Roobanis caarraa kanatti fayyadamee waan barbaadu raawwate. Macheessee halkan guutuu itti taphachaa bule. Yaadaniin barii isaa yoo hirriibaa kaatu mataan baay'ee dhukkubee ture. Beekan ni bilbila jettee eegaa turtus inni garuu hin bilbilin hafe. Achumaanis badee torban tokko gaafa guutuu ofii ishee kaardii guuttattee yoo bilbiltuuf lammaffaa akkan bilbille jecha jedhu qofa itti dubbatee bilbila irratti cufe. Yaadaniin kana amanuu dadhabde. Beekin maal ta'e? Maaliif akkana naan jedhe? Maalan isa godhe jettee of gaafattus deebii isaa garuu ni dhabde. Yaadanii abdiin ishee hundi yeruma tokkotti harkaa bittinnaa'e. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo seenaa yaadanii mata duree qormaata jireenyaa jedhuun kanan isin biraan gahaa jiru kutaa 11ffaa fi inni har'aa kanuma irratti xumuree jira. Kutaa 12ffaa fi inni itti aanu kan itti fufu ta'a. Hangasitti kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib godha. Viidiyoon ani yeroo yeroon gadi dhiisu akka isin bira ga'uuf immoo mallattoo bilbilaa kana oon godhachuu hin dagatina. Guyyaa biraa viidiyoo kan biraa qabadhee hangan isiniif deebi'utti lafa jirtanitti nagaanaaf ta'a. Nagaatti.